Maayikii keenya asitti dhiyeeffannaa. Sagalee haa ilaalu nutti fakkaata. Sagalee amma Maayikii keenya asitti dhiyeeffannaa laa maayikii. Sagalee ni sirreessa dhaabatu. sagalee sirriitti dhaga'amaa jira. Are you sure? Spray. Are you sure? Akkuma dhuftaniin viidiyoo tana waliif dabarsaadhaa. Viidiyoon kun sheerii godhamuu qaba. Namni kumni shan. Akka tasaa ta'e nurratti citee ture. Nurratti haasawaa jirru. Citee. Kute. Rakkoo teeknikaa mudateef oomfii nu godha. Afoonaan illaa jechuudha. Afuutiin Kiyya ammaan tana gaaffiin gaafadhaati sirri taa'ee achi siifa dhugursii tana. Kiyyaan jedhamu ture. Mr. Jaafar Abdallaa yookiin immoo aktiivistii keenya Jaafar Abdallaa yookiin koomeedii Jaafar Abdallaa jechuu qabda. Malee tiyya mana keetti na waamtee kaatii tiyya gaaffiif deebii wantoota baay'ee na gaafachuuf jirta. Kiyyaan jedhamu. Injaamu. Baga nagaan dhufte Mr. Jaafar Abdallaa jechuu qabda. Dhiifama. Dhiifama. Okay. Akkuma mata duree irratti kaafnee kaasuu yaalle sanitti jechuudha. Jaafar Abdullaatii wajjin waa'ee har'aan tana hiriirri beesan sirriidhaa jeeti haa viidiyoo dabre irratti mormaa ture. Achumaan viidiyoon irratti dhaabbattee ennaan ammaan tana walitti dhufne. Mee Jaafar hiriira san maal irratti deeggaruu dandeessee bu'uurri ati irratti deeggartuuf takka lama jeeti akka ifa nutootti jechuudha. Bu'uurri irratti deeggaree fi dimokiraasii cimaa jechuudha. Kanuma qofaan haa deebisi. Dimokiraasii jechuun namni fedhinnaa fi karaa fedhuun. Agarsiifachuu. Akka fedhutti. Agarsiifachuu akka danda'u dhaafi dimokiraasiin kan inni dhaabbateef. Sa? Si deebisanii. Okay. Anis namni tokko dhaaba fedhe yoo filate Oromummaa isaa keessaa wanti nama baasu tokko hin jiru. Si galee? Dhaaba osoo hin taane ati ammaan tana dhugumatti nama Oromoo fixaa jiru tokko Oromoon ni filatti jettee ni yaadda. Nama ilmaan Oromoo roorrisu jiru, nama ilmaan Oromoo hidhaa jiru, nama dhaaba Oromoodhaa cunqursaa jiru, nama hayyoota keenya xiqqeessaa jiru, warroota hayyoota keenyaan girrisaa waan fedhan jecha jiran kana ajjeesaa masgiida adda addaa gubaa saba waliin buusaa jiran kana ummanni dillisan Oromoon ni baatiif jettee ni yaadda. Moo ummanni san kuulloodha. Addaan nu baasiif kataname. Ummanni suni Oromoo qulqulluudha. Wanti kuulloo tokko godhe hin jiru. Kan uummata keenya gubaa garaasaa keessatti kan inni daranaan uummanni keenya of ciimsaa yeroo adda addaa irratti wanti irra ga'aa jiru Oromoo kutaa 11 keessaa adda baasuudhaan arrabsuudhaan xiqqeessuudhaan uummata keenya gaddeebisuudhaan gisee uummanni keenya mataa isaa ol kaafatee kuulloodhaa isin Oromoo miti maal jechuudhaan uummata keenya mataa keessa gadda'uudhaan uummanni keenya cimee aarii sana jechuudha. Har'a yoo argitee jiraattee tiishertii Dr. Abiyyi Ahmad uffatanii addabaabayii irratti ba'anii jechuudha yookiin immoo magaalaa keessa yaa'uudhaan jechuudha. Abiyyi nu bulchaa waggaa 100 nu haa bulchu jedhaa turani jechuudha. Sunis immoo maalirraa kan ka'edha. Si galee utuu uummanni Jimmaa qabsoo utuu uummanni Jimmaa uummata Oromooti fi hattallee jechuudha waa biraa dhiisillee namoonni baay'een gisee jirre Oromoon kutaa garaa garaa gaafa jiree rakkatanu jechuudha. Waa biraallee dhiisee jechuudha makiinaa meeqaan jechuudha caananii geessanii ilmaan Oromoo gargaaraa turan qabsoo keessatti jechuudha. Ga'ee guddaa shoora olaanaa kan taphatanidha jechuudha uummanni Jimmaa jechuudha si galee. Garuu hamma immoo akka ergi Dr. Abiyyi silxaanii irra ba'e jechuudha Jimmaan akka Maqaleetti ilaalamte si galee. Maqalee ergasii akkamitti ilaalaa turre nu. Kanaan goota mootummaa irra kan jiru TPLF'n dur jirtu jechuudha. Maqalee akka xalaataatti ilaallee yeroo baay'ee Maqaleedhuma arrabsaa ture Amaarris, Tigreenis, Oromoonis jechuudha. Hamma immoo Oromoon kutaa 11 jechuudha Jimmaan Maqalee taa'ifate. Haqa isinitti hima jechuudha. Maaliif Jimmaan Maqalee taa'ifate akka Maqaleetti arrabatti guure jechuudha. Xiqqaanis guddaanis jechuudha. Kanaadhaa uummata keenya kan aarsee kan tiishertii Dr. Abiyyi. Mee nama Jimmaan arrabsu jiru nama 2-3. Akka fakkeenyaatti naaf kaasi. Akka fakkeenyaatti kan nu gaafnu tokkoffaanii Mararaa Guddinaati. Jarri kaanii Gabbaaniitu madduu. Mararaan Guddinaa eega biltiginnaan aangoo qabatte as bahee Jimmaan isaa waan takka jee ragaa qabatamaa maal qabda? Ragaan qabatamaa baay'ee jira. Ragaan qabatamaan yoo argiteetta ta'ee Facebook kanarratti kan deemaa jiru ishi ergi soba ta'e maaliif gabba'ee OMN irrattis OBN irrattis waan ammaan dhugaatiin jedha OMN irrattis ba'ee silaa
Uummata Jimmaa dhiifama gaafachuu qaba. Wantichi kun sobaa jechuu qaba. Amma afaanii fi hunduu nu wallaalchisin haasawa. Afaanni siin jechuun naan jette gaafii nuti gaafatte uummata Jimmaadhaa akka Maqaleetti ilaalanii erga Dr. Abiyyi aangoo irra bahee jette. Eega Dr. Abiyyi aangoo irra bahee hoogganaa Oromoo ta'ee nama hawaasa dura mul'atu tokko kan Jimmaa maqaa yaamee Jimmaa arrabse. Nama tokko lama naaf kanneen siin jedhu. Tokkoffaa Mararaa Guddinaati. Kanneen siin jechuun jiru bari. Kanuma irratti maqaa bakka isa yoom eega Dr. Abiyyi dhaggeeffadhu. aangoo irra bahee. Wanti kun kan inni ka'u jechuudha namoota miiliyoonaan lakkaa'aman. Namoota miiliyoonaan lakkaa'amanudha. Kan maqaa Jimmaa xureessaa jiru. Tokkoffaa galee feesbuukii kan dhaggeeffadhu. Feesbuukii kana wanti waan xixiqqaadhaan kaatu borimmoo aangawoota mootummaatii fi warroonni illeen harkaan godhe gaafii itti na gaafatte anis deebiseetiin siif himaa jira. Gaafii nuti gaafa eega Dr. Abiyyi aangoo irra bahe. Dr. Mararaa Khaosoo ragaata kan qabu Dr. Mararaan yoo waan san kajiu taatillee bara 2015 ajalu ish hawanni san Jimma qabsoo Oromoo keessa Jimma namoota baay'ee jira Facebook uummata wanti addaan qoodamu tokko hin jiru jechuudha. Ishi namoonni baay'een kan anaa gadiisa ta'u kan anaa oliisa ta'u Jimma qabsoo hin beektu sadaqaa nyaachuu malee Jimma mukarraa kufee bunarraa kufee du'aa Jimmaa tokko qabsoo hin beektu. Namoota baay'ee Facebook kanarratti dhaara live irra seenanii wantoota baay'ee haasaa jiran jechuudha. Nama mataa isaa bikka bu'uu hin dandeenye gaafachuutti hin jiru bara. Sanumatu gaafa jedhaa dhaqee aangawoota mootummaatii namoonni paartileen gurguddoonni jechuudha. Gaafa waan kana guddataa deemee nama guddaatu gabbayee jechuudha haasaa. Yoo uummanni keenya hamma tokko ta'ee ofirraa dhorkeen ala Boris mataa keenya irratti udaanti. Hadda lafa malee nama hin qabnu nuun jette borimmoo gattaa udaanii mataa keessan irratti udaanaa jette gaafa silxaan irra baate. Kanammoo nuyi jechuudha. Nuti falmatee gaafa falmatnee kaane nun daffatu jechuudha. Waan namni dhuunfaadhaa Facebook irratti haasa'u waan hawaasaatii wal qabsiisu silaa nama tokko arraanta nama hawaasa duratti aktiivistii Oromoodhaa tokko beekamaa nama tokko lama naaf kannite nama tokkummaa namummaa lamummaa miti. Nuti akka kan keenyaatti jechuudha akka Oromootti dhaggeeffadhu waan baay'ee illee dubbachuu hin fedhu. Nuti Oromooni kutaan 11 wanti nuti wal qaqqabnu hin jiru. Tokkoffaa wanti nuti wal qaqqabnu Oromoodha. Amantaa ta'e inni kaan amantaa garaagaraa qaba. Amantaan kan abbaati wanti nuti dhibu hin jiru. Abbaan fedhe amantaa fedhetti amanuu danda'a. Garuu immoo Oromoon kutaa 11 wanti nuti wal qaqqabnu Oromummaadha. Oromummaa ergi ta'ee inni sunis nuti goota qaba inni kunis goota isin gootaa miti isin qabsa'a miti nuun jechuu hin qabu. Akka Oromootti wal kabajnee wal gargaarree waan rakkina jiru wal cinaa dhaabbannee waliin hoofurreen ala akkasitti gandi tokko xiqqeeffamaa akkasitti gandi tokko arrabsamaa wanti nu wajjin hin deemnuuf hin jiru. Sanas immoo dhugaa baafnee maali ni beektaa waan diinni ittiin fayyadamu waan ammaan tana biltiginnaan ittiin fayyadamtu maali ni beektaa uummanni Jimmaadhaa waan ta'eef jecha na jibbanii Dr. Abiyyiin waan jedhuuf saniin yaada saniin deemuu jirta beektaa. Already ammaan tana waniin an arku jechuun isin akkanatti keessatti ilaalee Program Dr. Abiyyi yookaan biltiginnaadhaa akkasirratti daawloo godhannatti fakkaata. No. Wanti narratti daawloo godhan. Warroonni Jimmaa hundi isaaniitu dhugaa jirtu cinaa hiriiraniiti nama uummata keenyaaf fayyadu filachuu jira malee kun ganda kiyya waan ta'eef jecha itti roorrisanii waan jiru kana. Inni illikiitti uummata keenya galchee akka uummanni Dr. Abiyyi filatu kan godhaa jiru uummatuma Oromootii fi namootaan arrabsan dhaggeeffadhu. Arraba nurratti halkanii guyyaa nurratti roobsamaaruuf. Sababii kanaatiif uummanni kun gayyaa biltiginnaa filataara malee biltiginnaan yookiin immoo uummata Jimmaatiif Dr. Abiyyi yookiin immoo kan inni uummata Jimmaatiif ispaaltii tokko hojjechiisaa hin jiru. Oromoo kutaa 11 keessaa adda baasee Jimmaaf wanti inni hojjechiisaa hin jiru. Masaraa Abbaa Jifaaroo laaltee raattee nuti dubbatee naan jechuudha. Mangistiin Ameerikaa jechuudha. Imbaasiin Ameerikaa doolaara 25,000 jechuudha. Maallaqa doolaara 25,000 kan Ameerikaa baasee jechuudha. Wanticha san haaromsaa jira jechuudha masaraa Abbaa Jifaar. Wanti inni hojjete hin jiru jechuudha uummata Jimmaatiif. Garuu immoo kan uummata tokkollee kan biltiginnaa jala deemu jechuun jarri arraan tana beeksanii kuulloo ta'uun shakka. Dhiifama naa godhaa jecha kana fayyadamuuf maaliif ni beektaa? Tokkoffaa ustaazonni Oromoodhaa beekamaa warroonni Jimma keessatti dhalatan Oromoo hundi isaaniitu haqaa jala deemaa jiran. Aktivistoonni gurguddaan Yaayaa Bashir fudhachuu dandeenya namoota garii maallaqa qabeen Yaayaa Bashir maallaqa fudhatee dubbataa dhiisisa maallaqa fudhatee dubbataa nan beeka Jimma fudhachuu dandeenya Raayyaa Abbaa Mancaa fudhachuu dandeenya uummanni Oromoon Jimmaadhaa hundi siidhaa haqa jala deemaa jirti tokko nama mataa qabu hagartee as bihee arraan tan Abiyyi waan gaarii nu godhe Abiyyiin
masgiida gubeessaniif gabbee dhiifaman gaafanne Abiyyi masgiida gubeessaniif nin jaarajee waan akka uummataaf Amma waan garuu ammoo arraan tana warroota uummata Oromoo hin taane kutaa Jimmaadhaa addatti baasuudhaaf maqaa gartee ammaan tanaati yaamu jirtu kana uummata Jimmaadhaa adda baasuudhaaf waan Jimmaa nu arrabsan maalree akkas nu godhan maalee ana Abiyyi waan hin Jimma ta'eef akka narra duran waan kana Abiyyi waan kana gabbaasee naasofne dhaggeeffadhu. Kan waan kana haasaaruusi namootuma akka hangaasaa Ibraahim namoota maallaqa qabxanii maallaqaaf hojjetaa jiranu namoota maallaqni manni kennamee fi warri fuusisamee fi akka jarri biltiginnaa yookiin immoo akka jarri kafaa jajanu akka jarri uummata of jala hiriirsanu kan godhaadhan Dr. Abiyyi afaan isaa keessatti kun isin baane. Dr. Abiyyi afaan isaa hangaasaa faataati biltiginnaa maallaqa namaa kannite malee warra hayyoota akka Oromoodhaa akka Raayyaa Abbaa Mancaatii fi Hamzaa Booranaatii fi Yaayaa Bashiir faan kanneen warra if danda'anii biyya alaa ta'anii jiraachaa jiran warri biyya galee kushiinaa biltiginnaa keessa taa'ee maallaqaan hojjetu uummata kana malee uummata hayyoota Oromoo arraan tana maallaqaan hojjetu. Gaafii tokko si gaafadha. Gaafii wanta si gaafadhu waa'ee Dr. Abiyyi uummata Jimmaa hin galchu. Jimmaa miti kan filatee achirra kaa'e. Si galee gara fuulduraattis Jimma filatus dhiisus Jimmaa miti kan ammas silxaanii yookiin immoo gara fuulduraatti kan fufsiisuu danda'u. Uummata Jimmaa yookiin miiliyoona yoo darate yookiin miiliyoona 9 yookiin miiliyoona 6 miti kan filatee ammas silxaanii irra baasu jechuudha. Dr. Abiyyiinis ammas sii galee. Uummata Jimmaa miti immoo kan Dr. Abiyyiinis filate kan sii galuu qabu. Sababii Dr. Abiyyi Diqaalaa jedhamuu hin qabnu nu. Sababii Dr. Abiyyi Kuulloo jedhamuu hin qabnu sii galee. Kuulloo jechuun fichiisaa namni yeroo adda addaa kuulloo jechuun namoota buna funaannachuu dhufee fi namoota Sidaamaarraa Walaayitaarraa bakkoota adda addaarraa jechuudha. Bakka sana dhufanii buna funaanuu dhufanitu jarri kuni waa'ee Oromoo keessa wanti jara buusu hin jiru jechuudha. Miskiinota jechuudha. Oromoo hundumaaf kaddaama abbaa jifaar jechuudha jarri kun. Kaddaama jarri waa'ee Oromummaa keessa wanti jara galchus hin jiru. Hojii jaraa hojjetattee gaafa saleenii jaraa fudhattee dhufti hojii jaraa hojjetattee gaafa maallaqa argatte biyya sitti deebiti jechuudha. Sababii Dr. Abiyyi uummanni xiqqeeffamuu hin qabnu. Uummanni kun immoo gaafa uummanni xiqqeessaa deemu ofii isaatiif of ta'u gara of ta'utti iyyuu deema jechuudha. Wanti biraa wajjin gara of ta'utti deema jechuudha. Xiqqeeffamuu hin qabu jechuudha. Gaafa Oromoon kutaa 11 keessaa Oromoon gaafa Harargeen gaafa siin dhiigde Jimma ani siniif jira jedhee jechuudha. Maallaqa isaa fuudhee boqqolloo wantoota adda addaa jechuudha makiinaadhaan maal godhee Caanaa Raayyaa Abbaa Maccaa oolaa. Wanti inni baasu guutuun isaa jechuudha qabsoo of keessaa qaba yoo argitee jiraate jechuudha. Bilbilamaa jira bilbilli. Hin cufin. Neetworkii adda mura. Bilbilaatu nurratti bilbilamaa jiraa fi yoo neetworkiin simbiraa dalagaa jiraate. Dalagaa ibsaadha. Kunooti. Maaliin beektaa amma asirratti dirreen siyaasaa bal'isu jira. Nurra cufi kanaan baay'ee. No jechuun wanticha kan sitti agarsiisan. Dirreen siyaasaadhaa aaraa sin qabdu beektaa magaalaan aaraa hin qabdu jettee faranjiini. Ammaan tana gama kaanitti yoo deemne Raayyaan Abbaa Mancaadhaa uummata hawaasa Oromoodhaa hundaa ammaan tatti kaaftee gargaaruu ture bira dhaabbachuu ture. Kanaan ammallee karaa hayyootatti makameeti jechuudha hayyoota wajjin dalagaa jiru. Maallaqaa fudhateetii miti. Arraan tana garuu osoo nuti uummata Oromoodhaa dimokiraasiidhaa kana jennu biltiginnaan hayyoota keenya hidhaa ifi ammoo siyaasaa ifi akka fedhanitti fi gaggeeffachaa hawaasa akka fedhanitti shirtii kannanii fi akka fedhan godhaa yoo fakkeenya fudhanne guyyaa arraan tana mata hararratti makiinaa shirtii kafaa'uudha fuutee karaa Harargeedhaa deemuu turte jechuudha mata hararratti qabanii hidhan namoota wajjin shufeeraa wajjin. Sunis seeraan ala. Kana biltiginnaan uummata irratti gaggeessaa. Akkamitti uummanni Oromoodhaa isaan filataadhaa barbaana jiru. Jarri arraan tana beesan dhugumatti nuti akka Oromootti jira sana. Wanti tokko sitti maan uummanni keenya rakkoon uummata Oromoo keessa jiru tokkoffaanii waan har'a arge tokko duukaa fiiguu baay'isa si galee dinkuu yookiin hin dinqisiifata jechuudha. Waan sana immoo bultii 5 hin caalu jechuudha gaafa ni lafa kaa'u si galee dhaaba kamuyyuu har'a ka'ee har'a namni isa malee hin jiru jedhe gaafa bultii 3 immoo lafa buusa jechuudha. Tokkoffaan kana lammaffaan immoo qabsoonni Oromoo jechuudha. Sabboonaan innati bakkeetti jettu yoo amma ilaalte Dr. Abiyyiin sun gaafa utuu silxaanii irra hin bahin dura Oromoof hangam qabsaa'aa ture. Gaafa dhaqee achi keessa jiru seenu biltiginnaa gara Amaaraatti deebi'e jechuudha. Maaliif akka Amaaraatti deemaa jira jechuudha. Yoo takkalee
uumaa ilaalte utuu ilmaan Oromoo jechuudha manni jaraa irratti caccabee rakkatanii baalee irratti ilaalte jechuudha bishaan horiin dhuydu namni dhugaa jira jechuudha. Yoo argiteeratte namoonni baay'een buqqa'ee jechuudha baalee barree bakka isaa jechuudha. Bakka sanarratti jechuudha bishaan horiin dhuydu namni lolaa sana dhugaa jira jechuudha. Taakkalee uumaa jechuudha gaafa achiseen waa'ee master pilaaniitti wal qabsiisee jechuudha magaalaa Finfinnee bara 2016 2014 keessatti wanti inni haasa'ee ture jechuudha. Garuu immoo gaafa dhaqee masaraa mootummaa sana seenu jechuudha uummanni hinuma jijjiiramaa gara sanatti seena jechuudha si galee. Kanaafi yoo ilaalteeraatti Abiyyi kan Amaaraa irratti caccabe ijaarsisaa ture taakkalee uumaas immoo akkuma argite jechuudha wantoota Amaaraa tisheertiin sana qofatu hin ta'in laaptooppii uummanni lolaa dhugaa laaptooppii magaalaa Finfinnee keessatti kan dhalatan ijoollee sassabiyyi waame laaptooppii badhaasaa ture jechuudha. Kanaafi uummanni keenya gaafa dhaqee galma Minilik sana keessa seenee asumaan jijjiirama rakkoos sana. Lakki amma bar rakkinni jiru kana ibsuudhaa miti rakkinni jiru. Uummanni keenya haqa jala deemuu qaba. Nuti amma warroonni ala jirru warroonni sagalee uummataadhaaf ta'an warroonni uummanni nu dhaggeeffatu karaa haqa jirutti uummata agarsiisuudha malee akka keetii kanatti ammaan tana ija cufattee. Ani annoon tokko ani dhagay. Dr. Abiyyiin isoo ta'e deeggaraaru sin jiru ani. Ani dhaabarraa bilisa. Ani waa'in Dr. Abiyyi uummata Jimmaa waliin ilaallatudha. Laalama aktivistoonni hundinuu. No. Aktivistiin tokko. No. Aktivistiin tokko hawaasa karaa dhugatti agarsiisuudha. Waan isaan hawaasa karaa dhugaa itti agarsiisuudha miti. Rakkina uummataadhaa uummata hidhamaa jiruuf sagalee ta'uudha. Ati arraan kana kaafaa uummata isiidhaa irraa hidhaa jiran akka barbaadde Oromiyaa keessa deemuu hin dandeenye kana karoorrifamtu dhiifteeti. Biltiginnaan sirrii jirtii uummanni hiriira boofi san sirriidhaa wanni hundi sirriidhaa jetteeti. No, dhagay afaanin ni deeggarachuu baatu jinti ammoo. Dhagay. Wantan jedhee fi wanticha kana amma waan siin galle tokko jira. Inni uummanni kun ba'ee fi tokkoffaa maallaqni kaffalameetiif dhaggeeffadhu. Uummanni kun inni ba'ee fi maallaqni kaffalameetiif jechuudha. Oromoodha. Oromoo ta'aniif ba'anii Oromiffaan haasaa jiran miti. Namni tokko Oromoon taane saba isaa dhiisee jechuudha. Saba isaa dhiisee wanti waa'ee Oromummaa keessa isa seensisu tokko hin jiru. Si galee? Wanti waa'ee Oromummaa keessa No. Wanti waa'ee Oromummaa keessa isa seensisu namni tokko hin jiru jechuudha. Maallaqaaf seenanii jechuutti hin jiru. Inni maallaqaaf seenan innas hin jedhee maallaqaanis bitamuus ni danda'ani ta'a. Dhaabbileen Oromoo guutuun isaa jechuudha akka kafaa'oo ta'ee maal ta'ee guutuun isaa bilxiginnaa ta'e maallaqni kaffalameefii jennaan jechuudha. Aktivistiin kanarratti dubbatu jechuudha. Maallaqni kaffalameefii jennaan dubbataa jiran malee tola kan jarri dubbataa jiran hin jiru si galee. Kanaadhaaf garuu uummanni kun immoo uummanni Jimmaatii fi Dr. Abiyyi wanti wal ilaallatu hin jiru. Mangistiin arrafamuu qaba, gadi deebifamuu qaba. Akka fedhanitti gadi deebisuu qabanii abbaan fedhe immoo abbaa fedhe filachuu fi mirga guutuu dhibbaan dhibbatti qabaadha. Abbaan barbaada. Ana iddoon kan shirtii Dr. Abiyyi uffadhee Oromummaa keessaan hin baasu. Si galee mirga kiyya. Haati hubachuu qabdu. Reefullee dubbattinee turre kana irratti deebi'uun hin barbaachiftu. Uummatni Oromoon Jimmaadhaa Oromoo kutaa 12 jechuun maanta maalillee bikka lama baatee waan jirtuuf Oromoon kutaa 12 jechuu dandeenya. Oromoo kutaa 12 keessaa addatti namni itti roorrisaa jirus hin jiru. Namni isaan arrabsaa jirus hin jiru. Hin baay'ate. Mee ati bar nama lama naaf kan nu dadhabdee bar. Namoota baay'ee argaa jirtu maaliif maqaa namaadhaan asirratti? Maqaan namaan dha'u namoota baay'een argaa jiraan. Tole. Ani kuni miira keessa galtee jirta. Miira keessan seen amma waan isaa dhaggeeffadhu. Uummata Jimmaa abbaan fedhee warrabsus hoodhiisesi hin qannasuu hin dabaluu wanti inni wanta tokko godhu hin jiru. Garuu immoo Oromoodhaa fi wanti kun faayidaa tokko hin qabu. Arsii Baalee Jimma Wallagga jechuun kuni Oromoo addaan qooda malee wanti inni faayidaa tokko iyyuu qabu hin jiru jechuudha. Si galee. Namni abbaan fedhe yoo gabba'ee Arsii arrabsee Jimmaan arrabsee Wallaggaa arrabsee Wallaggaa wanti inni dabalu hin jiru. Wallagga isuma duriiti jechuudha. Wanti inni waa tokko dabalu hin jiru jechuudha. Amma Wallaggi kan isiin filattu Jaaldaawudii ibsaa filatte woboo filatte amma jarri maaliif hin arrafamne? Maaliif hin arraf jarri woboo filatan? Takkaa kafaa'uun filadhaa takkaa bilxiginnaan filadhaan jenne hin jenne maaliif hin arrafamne? Jarri Oromoo keessaa nu maaliif kanaafis hin jedhamu Wallagga takka arrabsanii dadhabdanii bara. No. An takkaa Wallagga sin arrabsine Oromoo kutaa 11 takkaa arraba koo keessaa takkaa gabba'ee Oromoo kutaa 11 hin arrabsine. Jechuun namoonni dhuunfaadhaa kan Wallagga arrabsu baay'ee jechuu fi amma ati kaati yaadu jirtutti namni Harargee arrabsus ni jira.
Kana ammoo warra ummata bika bu'u miti warri kun. Warroota social media irratti, media isaanii irratti, Facebook page isaanii irratti waan kana haasa'an ammoo guddifti akka kutaa addaan qoodaa jirutti dubbattuu ummata burjaajeessuudha. Dhagaye kun wanti kun ikkoo wanti xiqqaarraa kaateeti. Wanti tokko laali. Wanti xiqqaa tokko gaafa ati zimmetteetuma waan sana tuttumaa deemtu tokkummaan Oromoo bar social media hin jaaramne bara. Jaarame. Sinjor Jawaar Mohaammed jedhuufi jaarame. Jawaar Mohaammed kan inni filannoo dulana filannoo gaggeessaa jirus miidiyaadhaan. Wanti riidiyoo mangistii kan uummata Oromoo miidiyaa wallahi miidiyaadhaan dhugaan sitti maa feesbuukiin kun waan guddaa hojjeta. Mangistii kan silxaanirra kan tursiisuu danda'us kan irraa buusus feesbuukii miidiyaadha. Malee achi keessa kan hin jedhu wayin jiru. Kun dhugaa jirtu sitti maal? Amma fakkeenyaaf waan gartee amma deemu jiru kana namoonni tokko uummata jimmaadhaatiitu hiriira bahee jaanii haa fudhachuu danda'an ni jiran. Kun ammoo mirga qaban garuu ati waan ijoolleen xixiqqoon ooftu waan namni tokko miidiyaa kanarraa oofu nu arrabsamnee jirraa jettee atillee yoo gubbaan kan itti dabalamtu taate waan sana son qulqulleeffannee. No jechuun nuti amma jimmarraa wanti jarri buusan hin jiru dhaggeeffadhu. Oromoo faayidaa hin qabu wanta akkanaa kuni gaafa jimmaan dhaqanii Wallagga mukkatti dararamaa jirtu sana sitti mul'atu biltiginnaan yeroo baay'ee wallaggaafis gabbee dubbataan jiraan. Takka addan baamne takka Oromoo addan baamne Oromoo kutaa 11f gaafa Harargeen achirraa dhaamtu Harargeen achirraa buqqaatu wallahi natu gabba'ee dubbataa ture gaafa wallaggii akka kana ilmaanis jechuudha ilmoon ajjeefamtee haadhaan irra taa'e jedhamtu dubbataan ture jechuudha. Ginnaas wallagga miidhu jira moo akkam amma saatii ammaatti moo waraannachi keessa jiru uummata waraanni biyyiidha uummata biltiginnaadhaa kuni. Dhaqee achitti nama ajjeesaa ilmaan qaarka irraa muraa jira. Sanas immoo uummatuma wallaggaa jaarsoliin jechuudha. Sanas yeroo baay'ee irra deebi'ee dubbadhu jechuudha. Jaarsoliin mirgi keenya nuuf eegamu baankiin 30 gara 20 ta'u nurraa saamamee abbaan qabeenyaa saamamee yoo laalteeraatti jechuudha. Teelee keessa kan hojjetu ilmoo isaa biraa gabba'eeti kan shugguxiidhaan dhaame jechuudha. Kanaafiyyuu shiftaan nu keessa jiru. Akka nu keessaa ba'uu barbaanna nu nageenyaan jiraachuu barbaanna gandoonni baay'een shiftaadhaan qabamanii jiran jedhanii uummatuma wallaggaatu gabba'ee dubbatee ture jechuudha. Baay'ee ammaan tana jimma keessatti wallagga keessatti mootummaan yoo jiraate waan san qulqulleessuu ni danda'a. Siyaasaa ittiin tolfachuuf uummata jimmaadhaa ittiin cunqursuuf ji'a 3 keessatti hin baasaa ji'a 3 dabarre amma. Egaa interneetii jilaa cufame ji'a 3. Ji'a 3 interneetii jilaa cufee waan cufee uummata akka fedhee godhuu ture. Ji'a 3 keessatti immoo isiniif hin gadhiisaa. Ji'a 3 keessatti hin baasaa jee ture. Jiini 3 san dabree jira. Maaliif hanga ammatti uummanni konqoomat dararama. Kanaaf nuti biltiginnaa mormuu jirra. Ati ammoo ragaa takka osoo hin qabaanne ka biltiginnaa. Ati biltiginnaa wanta jijjiiru rifeensi wanti tokko wanta biltiginnaa deeggaraaru hin jiru. Sigalee wanta deeggaraa jiru. Ani haquma uummanni jaarsoliin biyyaatiif ila dhaggeeffadhu ammas. Jaarsoliin biyyaatii fi qeerroon akkasiin itti yaaddu waladda. Qeerroon akkasiin itti yaaddu bilisummaadha. Yoo laalteeraatti jechuudha. Jarri kaan immoo jaarsoliin biyyaa kan jarri yaadaa jiranu ammas taanaan boris taanaan namoonni gurguddaan jechuudha biltiginnaadhuma wajjin hin jiran. Sigalee. Yaa namoonni gurguddaan biltiginnaadhuma wajjin hin jiran namoonni gurguddaan jechuudha. Jaarsoliin jechuudha. Qeerroodha amma qeerroo ijoollee sassabiyyiidhaa fi umuriin jaraa waggaa 18 fi 20 hanga 25tu jaarsoliin Oromoodhaaf qabsaa'uu turte hundi siileen coolataa dabalatee jechuudha. Hundi isaanii akka biltiginnaa ni ilaalta mirchaa baranaa Jaafar Maallaan jedhi yaalmaan Oromoo viidiyoo kana kutadhaati lafa kaadhaa haqqeen isinitti dhugaan isinitti mamiti Oromoon yoo isin deebitee silxaanii irra teessi yookiin Itoophiyaatti sun ni bukoofti Oromoon tokkoffaa waliigalteen qabdan isin waliigalteen isiniif hafa waliigalteen hin jiru jechuudha dura wal kabajuu qabda turte dura jechuudha Oromoon bilisoomuun ala kutaa 11 ija tokkoon ilaalu wal kabajuu qabdanii sanaan ala utuu waliin kabajin ganda tokko xiqqeessaa ganda tokko ol kaasaa nutu silxaanii irra ba'a jechuun kuni zabatiidha miilli mataatti deebi'aadha Oromoon silaabii waliigalteen qabdu maaliif kutaan 11 yeroo baay'ee argitee jiraatte inni kun biltiginnaa jaja amma tokkoffaa ji'uma ji'a 3 moo ji'a 4 miti amma mircaa baranaa hin jijjiirama amma taa'ina laal biltiginnaa ta'uu siin dachoottee nunne taa'ina laal uummanni keenya sammuun isaa sekendii keessa akka gaararraa jijjiirama sigalee akka gaararraa jijjiirama sigalee kanaafuu obsuu gaariidha waan kana zimmenneetuma dura buunee so Jawaar Mohaammed bari nuti Jawaar Mohaammed wanni deeggaruu fi hojiin nutti agarsiise waa baay'ee jijjiireetis nu garsiisa jijjiireera kanaaf ammaan tana inni dhaaba Oromoo tokkotti hawaasni kadhaa hawaasaatiin jechuudha hawaasni dhaaba tokko nu makame jedhanii dhaaba kana makameeti dhaaba kana gaggeessu jira
dhageettii uummata Oromoo kutaa hunda biraa harkatanii jiran deeggarsaas harkatanii jiran akkuma laaltan sanitti ammaan tana Jawaar Mohaammed sirriitti deemuu jira. Mee Jawaar Mohaammed irraa jechas jibbisiisuuf kana ni qabda ati mee? Jawaar Mohaammed akka nam tokkotti nan jaalladha nan kabaja garuu ni sardama. Haasaa keessa gizee haasa'u jechuudha. Namni gara fuulduraatti mangistii ta'uudhaaf deemu tokko sardamuu hin qabu. Siigalee qabbaneeffachuu qaba jechuudha. Haasaa gizee haasa'u jechuudha. Jechootaan baay'ee fayyadamaa ture. Jechoonni fayyadamaa ture isarraa hin eegamu jechuudha. Mukaan isaa miti ana nama taraa tokkorraa nama taraa feesbuukii kanarraa iyyaa oolurraa iyyuu hin bareedu jechuudha. Jechootaan taane fayyadama jechuudha. Sunis immoo isaaf gaarii miti jechuudha. Jechoota akkam fa'a? Jechoota amma yoo laaltee raattee diqaalaan kunilaa amma isarraa hin bareedu. Diqaalaa jechuun kuni jechi diqaalaa jedhamu kuni isarraa hin bareedu. Maaliif akka nam tokkotti jechuudha. Akka gara fuulduraatti mangistii ta'a jennee abdannu tokkotti wanta akkasiin kun afaan isaa keessaa ba'uuni isarraa hin eegamu siigalee. Balaa jechuun inni gara fuulduratti beektaa nama tokko. Inshallah ani sanarratti deebiin siif qaba waan kanarratti. Gama fuuldura nama ta'uu deemu. Ka ta'ee jiru ka biyya bulchaa jiran. Jechoota akka dhaabotii Oromoodhaa xiqqeessuu shanii jechuu girrisaa namaan jechuu fi akkasuma Dr. Abiyyi afaan isaatiin culuullee jeetii uummata onnee jechuu ture. La amma dhaggeeffadhu. No aniko isumaaf malee jechuudha. Ofii kooti yaani wantani yookiin silxaanirra ba'uudhaaf deemaa jiru hin jiru. Haasaan akkasii kuni isarraa hin eegamudha. Maaliif hangaraa koo keessa kaadhee wantani ciisee intini jedhu hin jiru. Haqana haasaa gizeen dhufe jechuudha. Maaliif wanti kun isarraa hin eegamu? Maaliif inni gara fuulduraatti nama silxaanii intini gochuudha gatii deemaa jiru jennaani wanti kun isarraa hin eegamu. Kanaaf si galee. Galatooma waan nu hordoftaniif waan takka keessaa hubbattan jeetii yaadaa uummanni Oromoodhaa bakka jirtanii ana akka nama tokkotti dhaaba Oromoodhaa kaayyoonni hedduun keessatti argamu kaafaa wajjin fuuldurri keenya bareedaadhaan isiniin jaa atoo akkamiin ni badhaate barana ni beeku. Ani wantan baqee sin jiru wantan kafaa yoo sin jiru ani Jawaar Mohaammed siltaanii irra baanaani natti tola si galee baanaan uummata Oromootiif darbeeran jedha garuu immoo akka bu'uuf mee maal godhuu qabdare dhuunfaa tokkotti deeggarsi isaanii gootu gama hawaasa gama kana yaamuudhaaf yoo kana jirtee uummata san deeggartu taate nin jaaladhaa yoo inni beeka jettu kanaafuu akka inni bahuuf maal gootaati maal tattaafatta. Wanti nu goonu hanga dandeenyuuni filadhaadha. Kafaa filachuudha garuu ganda tokko xiqqeessaa nu filadhaa duula gaggeessaan isin jiru. Garuu abbaan fedhe waan fedhe filachuu qaba. Ati Oromoo miti sana maaliif filattaa kunis yoo kafaa filatte ati Oromoodha yoo kafaa immoo filanne ati Oromoo miti jechi jedhamu kana fayyadamuutu dhiisanii namoonni baay'een olaaltee raatte feesbuukii kanarratti wantoota baay'ee haasa'an wantoota waan namatti hin tolle haasa'an garuu sunis immoo isaan hin fayyadu Oromoo kutaa 11 adda baasa si galee uummata tokkoon qabsaadha uummata tokkoon qabsaa miti jechuun Oromoodhaaf faayidaa tokko hin qabu annaaba wayii hin deeggaruun si galee. Mallasaan deebi'ee dhufee bulchaa waan tokko wanti naa baasu jiru wanti waa tokko maallaqa naa buusu jiru kan nu barbaannu nama nageenya qabuu fi uummata keenya nagaadhaan gabba'ee nagaadhaan ol galee uummanni keenya lafti keenya saamamee fi afaan keenya kan nurraa mulqame afaan keenya nu deebi'ee lafti keenya saamame nurraa deebi'ee jechuudha afaan keenya afaan federaalaa akka inni ta'u nin barbaada Oromoon akka biyyattii Itoophiyaa sana keessatti Oromooni akka intiniitti akka saba biraatti ilaalatti jechuudha. Sunis immoo biyya keenya irratti abbaa taane gara fuulduraatti fufuun barbaada. Galatoomaa jabaadhaan isin jedha. Jaafar Abdallaa biyya Faransaay irraa.